Akkam jirtu maatii waan Eella Akaadaamii barumsaa keenya har'aan immoo kan qabannee dhufne kanaan dura qubee afaan Oromoo adda baasnee akkasumas sagaleessinee turre amma immoo qubee ijaaruu viidiyoo kanaan dura tokko isin hojjedheen ture. Amma viidiyoo isa kanarratti kan itti fufee viidiyoo kan biraa qubee fa irraa eegalee jechoota jiranii ijaaraa deemna jechuudha. Jecha barumsa kana keessatti qubee akkamitti adda baasnee akkamitti immoo sagalee erga uumame booda sagalee lama walitti fiduudhaan akkamitti jecha ijaarraa kan jedhu ni ilaalla jechuudha. Kanaaf viidiyoo kana yeroo ilaaltanii namoota sagalee gabaabaa fi sagalee dheeraa adda baasuu hin dandeenye jechuun immoo sirriitti adda baastanii barreessuu dubbisuu hin dandeenye viidiyoo kana amma dhumatti ilaaluudhaan sirriitti baruu dandeessu jechuudha. Kanaaf amma dhumatti na hordofaa isiniin jedha. Kanaaf namoonni chaanalii kanaaf haaraa taatanii chaanalii kana subscribe gochuudhaan barumsaawwan garaagaraa sirriitti isinii barsiisuu danda'an isinii gadhiisna. Akkasumas viidiyoo kana jalqabuu keessan dura like gochuu keessanii irraanfatinaa jechuudha. Namoonni karaa keessoon sirriitti afaan Oromoo, Amaaraffaa, Ingiliffaa akkasumas herreegaa dabalatee barachuu barbaadan viidiyoo bilbila keenya viidiyoo kanarratti jiruun karaa immoo WhatsApp akkasumas Telegram nu argachuu dandeessu. Bilbiltanii nu argachuu dandeessu jechuudha. Barumsa keessanii sirriitti barachuu dandeessu. Amma kallattiidhaan gara barumsa keenya ni deemna jechuudha. Akkuma argitanii asii karaa kanaan warra jiranii sagalee maalii jenna? Sagalee gabaabaadha. Maaliif qubee dubbachistu isaanii tokko tokkodha waan ta'eef. Asirra kan jiran immoo sagalee dheeraadha. Qubeen dubbachistu isaanii lama lama waan ta'eef. Kanaaf sagalee dheeraa fi sagalee gabaabaa jennee kan adda baasuu dandeenyu sagaleen yookiin immoo qubeen dubbachistuu irratti hundoofnedha. Qubeen dubbachistuu tokko taanaan yoomiyyuu qubeen dubbachistuun qubee dubbifamaa itti aantee dhuftu tokko taanaan sagalee sana gabaabaadha. Kanaaf yeroo dubbisnu gabaabsinee dubbisna. Lama taanaan immoo sagalee dheeraa qabna. Sagalee sana dheeressinee dubbisna jechuudha. Kana haala kanaan sirriitti hordofammaa dhumaatti sirriitti akka adda baastanii abdiin qaba. Sirriitti na hordofaa yoo dandeessanii dabtaraaf qalamaa qabaachuudhaan itti hordoftanii bareedaadha jechuudha. Kanaaf amma asirraa fakkeenyaaf faarraa eegalla har'aa kanaan dura viidiyoo kan biraa isin hojjedheen jira waan ta'eef abbaarraa ka'ee jira. Asii faa kaan har'aa. Asii qubee sagalee gabaabaa faa fi aatu jira. Kanaaf faa sagalee gabaabaa waan ta'eef faa jennu. Maal jenna? Fa jennee gabaabsina. Fa. Kanaaf fa asimmoo goo fa goo walitti fagoo ni ta'a. Fagoo. Asitti gara kamitti yeroo dhufnu garuu sagalee akkamii qabna? Sagalee dheeraa qabna. Maaliif qubeen dubbachistu keenya lamaadha waan ta'eef faa jenna. Altanii sagalee faa jedhu qabna. Asii na. Faa na. Walitti faana. Faana jenna jechuudha. Asitti immoo sagaleen akkuma silaa isin jedhe sagalee gabaabaadha miti ree fa jenne. Asii dheeraa taanaan faa jenna. Gabaabaa taanaan fa jennee waamna jechuudha. Fa achi luu. Fa luu walitti faluu. Faluu jenna jechuudha. Achi faa jenna dheeraadha. Asitti immoo faa achi luu walitti faaluu. Faaluu ni ta'a jechuudha. Asiin qubee dubbachiistuu keenya Eenis sagalee dheeraa fi gabaabaa qabdi. Kanaaf asii sagalee lamaan jechoota sagalee lama qabanii walitti fidee ijaarraa jirra. Ammas asii fe jennee dubbisna. Asii qubee dachaadha. Daa fi haa akka dhaatti dubbisna. Kanaaf dubbachiistuun keenya dha. Dhii jenna. Dhii. Fe achi dhii. Fe dhii. Walitti fedhii. Fedhii jenna jechuudha. Asitti yeroo dhufnu immoo sagalee dheeraa qabna. Fee jenna. Fee asimmoo laa. Laan hin jabaata lama waan ta'eef laa walitti fee laa. Fee laa jenna. Gara kanaatti immoo yeroo dhufnu fe sagalee gabaabaadha. Ammas fe asimmoo dhuu jenna. Qubeen dubbachiistuu keenya uudhaa kun jecha qubee dachaa dhuu jedhama. Fe asii dhuu walitti feedhuu. Feedhuu jennee gabaabaa sagalee gabaabaan dubbisnaa jechuudha. Asitti yeroo dhufnu immoo fee jenna. Sagalee dheeraa fee asii xoo fee
walitti feexoo jennee dheeressinee ni dubbisna jechuudha. Haala kanaan shaakala deemna. Ammas sirriitti na hordofaa. Qubee dubbachistuu i ammas isheenis dheeraa fi gabaabaa qabdi. Kanaaf sagaleen yeroo ijaarru fi jenna shakana. Maaliif qubeen dubbachistuu keenya i dha waan ta'eef fi jenna. Asii du fi asii du walitti fiiduu jenna. Asimmoo sagalee dheeraa qabna. Fi asii fi jenna. Fiiduu jenne asii garuu fi jenna. Gaa walitti fiigaa jenna. Asii fi sagalee gabaabaa xuu walitti fixuu ta'a jechuudha. Asii garuu fiilaa walitti fiilaa ni ta'a jechuudha. Asitti immoo gara kanatti yeroo dhufnu fo jenna. Fo asii wuu jenna. Fo asii wuu jenna jechuudha. Kanaaf fo wuu, foon kun gabaabaadha. Fowuu jenna. Asii immoo oon lamaadha, dheeraadha. Foolii walitti foolii jenna jechuudha. Foolii jenna. Asii immoo foodha. Ammas foon kun gabaabaadha. Asii dheeraadha. Kun lama waan ta'eef dubbachisuun fooxee jenna jechuudha. Fooxee. Asii naan kun dhumarratti jirti waan ta'eef irra buutaadha. Sagalee isheen n jennee dubbisna. Foon jenna. Kanaaf foon jennee haala kanaan dubbisuu dandeenya jechuudha. Ittaanee kan jiru qubeen dubbachistuu keenya uudha. Kanaaf sagalee gabaabaa fu jenna. Fu asii fe dubbachistuu ilaala isin sirriitti. Fu asii fe sagalee isaanii kan jijjiiraa jirtu qubee dubbachistuu fuulduraa jirtudha. Fe. Kanaaf walitti fufe jenna jechuudha. Fufe jenna. Asii sagalee dheeraadha. Fuu ta'a jechuudha. Fuu. Asii immoo daa fi dhaa jennee dubbisna. Fuu asii dhaa walitti fuudhaa jenna jechuudha. Asii immoo fu. Ammas sagalee gabaabaadha. Asii ruu walitti furuu jenna jechuudha. Asii sagalee dheeraa qabna. Fuu jenna isa kana. Fuu asii laa walitti fuulaa jenna jechuudha. Fuulaa jenna. Okay, amma immoo maal bira dhufne? Sagalee kan baafe xumurre kan faa xumurre gaan dubbachistuu shanan wajjin akkamitti sagaleessine jecha ijaaruu dandeenya kan jedhu ni ilaalla jechuudha. Asii jenna. Asii immoo laa jenna. Laa walitti gala jenna. Gala. Sagalee gabaabaa lamaan sayyuu gala jenna. Asii garuu gaa asii laa jenna. Asii qubee laa haftee jirti. Laan asitti barreeffamti sagalee dheeraa ta'a. Laa walitti gaala ni ta'a jechuudha. Asii immoo ni ta'a. Ammas sagalee gabaabaa asii ni ta'a. Gara ni ta'a jechuudha. Gara. Asii garuu sagalee dheeraa gaa ni ta'a. Gaara walitti gaara. Garaagarummaa isaa gara asii garuu gaara ni ta'a jechuudha. Kanaaf sagaleen gabaabaa fi sagalee dheeraa yeroo ta'u wanta salphaatu hin ta'in wanta guddaadha. Maaliif sagalee wanta nuun barreessuu barbaadnu dhiisnee wanta hiikaa biraa laachuu dandeenya. Kanaaf sirriitti xiyyeeffannoo laachuun barbaachisaadha jechuudha. Asitti immoo maal jedhaa? Ge jedhaa. Asii ree jedha. Kun qubee dubbachistuu wajjin yeroo dhufudha. Ree walitti geree.
Geeree jenna jechuudha. Geeree sagalee gabaabaadha. Asii immoo sagalee dheeraadhaan gee, asii baa, geeba, geeba sagalee dheeraadhaan. Asii ge, asii ta, geeta, geeta jechuudha. Geeta. Asii immoo geen, asii naan kun maalidha? Qubee irra buutaa jedhamti kun asii gara kanaatti dhuftee dubbifamti. Geen achi goo, geen goo walitti geengoo ni ta'a jechuudha. Geengoo. Asii immoo gi, giidha kan jiru. Gi asii duu, daan kun hin jabaata maaliif lama waan ta'eef. Duu, gii, duu walitti gidduu ni ta'a jechuudha. Gidduu. Sagalee dheeraadhaan yeroo ta'u gii ni ta'a jechuudha. Gii asii loo, gii, loo, giiloo, giiloo ni ta'a jechuudha. Asii immoo yeroo dhufnu gara kanaatti giin jirti jechuudha. Achi ta, giin sagalee gabaabaadha. Gii asii ta, gii ta walitti gita jenna jechuudha. Gita. Asii garuu sagalee dheeraa gii, asii immoo tii, gii, tii walitti giitii ni ta'a jechuudha. Giitii ni ta'a jechuudha. Okay, amma immoo sagalee dubbachistuu eessa dhufna? Achi goo ni ta'a jechuudha. Goo, asii gaa, goo, gaa walitti googaa ni ta'a jechuudha. Googaa. Asii garuu goon sagalee maalidha? Sagalee goo, asii gaa dheeraadha. Goo, gaa, googaa ni ta'a jechuudha. Googaa. Asii goodha. Goo, asii immoo saa, goo, saa walitti goosa, gosa ni ta'a jechuudha. Gosa sagalee gabaabaadha. Asii garuu sagalee dheeraadha. Goo, la, goo, la. Kanaaf goola, goola sagalee dheeraadha. Asii guu, qubee dubbachiftuu u wajjin yeroo dhufu immoo guu jenna. Guu jenna. Kanaaf be, asii guu, be sagalee gabaabaa gube, gube jenna. Garuu asii sagalee dheeraadha. Guu, laa, guu, laa. Kanaaf maal ta'a? Guulaa, guulaa ni ta'a jechuudha. Asii garuu guu, guu ni ta'a. Achi fa, fu, gu, fu walitti gufu, gufuu ni ta'a. Asii sagalee dheeraa yeroo ta'u garuu uu lama barbaachisa. Kanaaf guu, asii ruu ni ta'a. Guu, ruu walitti guuruu, guuruu ni ta'a jechuudha. Ittaanee kan jiru sagalee haa, qubee haa yeroo qubee dubbachistuu shanan wajjin yeroo dhufu akkamitti laaffisne akkasumas dheeressinee dubbisna kan jedhu ni ilaalla. Asii haa, haa ni jenna. Asii ma jenna. Haa, ma, hama, hama jennee gabaabsinee dubbisuu dandeenya. Asii garuu haa ni dheeressina. Haa, asii dhaa, haa, dhaa walitti haadha, haadha jenna jechuudha. Haadha ni dheerata. Asii haara, hara jenna kana hara, haa, hara. Asii garuu haala. Kanaaf haala ni dheerata. Haala, haala. Okay, amma immoo qubee dubbachistuu hee wajjin yeroo dhufu he ni ta'a. Asii qubee paa fi haa wal faana yeroo dhufanii akka phaatti dubbifamu. Asii qubee dubbachistuu oo qabna waan ta'eef phoo jenna. He, phoo, hephoo, hephoo ni jenna jechuudha. Asii garuu qubee dheeraadha. Hee, asii immoo raa, raa, hee, raa walitti heera ni ta'a. Heera ni ta'a jechuudha. Okay, gara kanaatti yeroo dhufnu hee, achi duu, hee, duu. Maaliif daan kun hin jabaata lama waan ta'eef hee, duu, hedduu ni ta'a. Hedduu sagalee heen sagalee gabaabaadha. Gara kanaatti yeroo dhufnu immoo sagalee heen sagalee dheeraadha. Hee,
la heela walitti heela jennee haala kanaan dheeraa fi gabaabaan dubbisuun ni danda'ama jechuudha. Itti aanee kan jiru qubee dubbachiistuu maal wajjin yeroo dhufudha? Qubee dubbachiistuu hii wajjin yeroo dhufu jechuudha. Hii wajjin yeroo dhufu ni ilaallaa jechuudha. Kanaaf hii asii hii jenna muu walitti himuu ni ta'a jechuudha. Hiin sagalee gabaabaadha. Asii immoo sagalee hiin sagalee dheeraadhaan yeroo dubbifamu maal ta'a jechuudha? Hii ni ta'a. Hii asii kaa walitti hiikaa ni ta'a jechuudha. Hiikaa. Asitti immoo hi ammas sagalee gabaabaa hi asii ruu walitti hiruu jenna jechuudha. Sagalee gabaabaa hiruu. Garuu asii sagalee dheeraa yeroo ta'u hiin inni dheeratti hiixuu walitti hiixuu ni ta'a jechuudha. Hiixuu. Asii immoo qubee dubbachiistuu o wajjin yeroo dhufu hoo ni ta'a. Asii hojii walitti hojii ni ta'a jechuudha. Asii sagalee dheeraa asii hoo asii immoo laa walitti hoolaa sagalee dheeraadha. Asii garuu hoodha sagaleen hoo asii immoo hoo asii rii walitti hoorii ni ta'a jechuudha. Hoorii. Inni kan biraa sagalee asii jiru hoo sagalee dheeraadha. Maaliif? O lama waan ta'eef. Hoo asii tuu walitti hootuu jenna jechuudha. Hootuu. Haala kanaan sagalee dheeraa fi gabaabaan dubbisuu dandeenya jechuudha. Itti aanee kan jiru qubeen keenyaa huudha. Kanaaf huu sagalee gabaabaa fi dheeraa qaba. Huu jenna. Kanaaf huu jenna. Asii garuu huu jenna. Maaliif sagalee gabaabaan dubbisuu qabna? Huu jenna. Asii buu jenna. Buu walitti hubuu jenna. Asii garuu huu ni dheerata. Huuba walitti huuba nan dheeresse argitanii. Asii huun hin gabaabbata. Asii immoo cuu caanis hin jabaata jechuudha. Cuu kanaaf walitti huccuu jedha gabaabaadha. Asii huun hin dheerata. Asii tuu walitti huutuu jedha. Huutuu jedheen dubbisaa jechuudha. Itti aanee kan jiru iidha. Iin sagalee dheeraa fi gabaabaa qaba. Yoo jalqabarra dhufuun iin jedhamee dubbifamaa jechuudha. Asii fa. Asii fa. Ifa jedha argitanii gabaabaadha. Ifa jedheen dubbisaa. Asii garuu iin lamaadha jalqabarratti. Asii da. Asii da walitti iida. Dheereessaan jira. Iida. Okay, tole asitti jirti. Asii raa jirti. Raan jabaata. Kanaaf irra iin gabaabaadha. Asii immoo iin maalidha? Dheeraadha. Asii taa walitti iitaa jennee haala kanaan dheeressinee maal gochuu dandeenya? Dubbisuu dandeenya jechuudha. Kanaaf haala kanaan qubee dubbisuuf sagaloota akka kanatti finnee walitti dubbisuu ni danda'ama. Akkasumas yeroo barreessinu illee sagaleen gargar baasnee haala kanaan qo'anneenyaan yookiin immoo itti barreessuu shaakallee sirriitti afaan Oromoo baruun danda'ama jechuudha. Namoonni afaan Oromoos ta'ee Amaaraffaas, Ingiliffaas, herreegaa barumsa biroos dabalatee karaa keessoon barachuu barbaaddeen bilbila viidiyoo kanarra argamuun karaa Imo, WhatsApp akkasumas Telegiraamii nu argachuu dandeessu. Bilbiltanii
barumsaa keessan sirriitti barachuu dandeessu jechuudha. Namoonni chaanalii kanaaf haaraa taatan immoo subscribe gochuu irraa hin irraanfatina. Maaliif isiniin hin fayyada nun immoo isin fayyada isin miidhu nu jajjabeessa waan ta'eefidha. Barumsi keenya har'aa kanaaf akkata ture. Barumsa biroon amma walitti deebinu nagaan tura.